Asitti qabin jenneen horii akkanumatti fuudhee waliin. Maal abbaa kiyyaan godha, maal abbaa kiyyaan godha ijoollee. Har'a hoo eessatti qabe laata mucaan kun? Dookturaa baadda! Maa jettanii gaashulee dhufe? Dhufeedha isaa iddoon asitti luka isaa irratti eessatti eegisiin jedhe kaleessa. Kaleessa kophaa koo achaan oolee intala abbaa tolasaa fa'aa yaadaan ture. Ishee wajjin maaf hin eegnu jedhee taanaan achi amma kunoo ishee wajjin eegaa. Intala abbaa tola isaa jedha. Intala abbaa tola isaa biraa maal goota? Intala abbaa tola isaa bira hin ga'isiin hin jenne. Maal gochiisaa achi dhaqxe? Kaleessa ishii wajjin taa'utti miti kan horiin midhaan namaatti namme. Ati mee baradhonnaan barumsaas jidde. Mee maal dhabdeet intala abbaa tola isaa, intala abbaa tola isaa jetta? Wanna uffattu dhabde moo wanna nyaattu dhabde moo maal dhabde? Ishii wajjin gaafa eegu natti tola, nama rarti. Intala abbaa tola isaa wajjin gaafa eegdu moo? Ee, nama rarti. Safuu, safuu, safuu. Ati amma mee dhalattee guddattee waa'ee sitti toluu miti. Ha? Maaltu ishii bira si geessan jedhan? Horii fa'aa gadi yaafneetiin wajjin baala fa'aa fannee taphanna. Kanaaf nama rarti yookaan sitti mi'aawu. Maalaan godharee? Kunoo baalli maa inni kottu eessa dhaqaa? Kunoo baalli maa inni Ittiin horii eegu. eessa jiru amma horiin? Horii ishii teegaara amma ishii takkinee. Nama godharee? Intala abbaa tola isaa? Kottee jira amma. Yaggiyete talabbaa tolasaa. Keen sirba. Horiin as hin jiru hoolaa malee, ani gatiin qabu geexee malee, geexee ko. Hoolaan horiin as hin jiru hoolaa malee, ani gatiin qabu geexee malee. Namichi jaarsi nama dhufee naariifi. Makoo geexee ko bira nagaa. Achi bashannanuudha maa kun ishii bira gaafa naqu. Sa'aatiin illee karaa dhiin deema. Sa'aatiin deema. Yaa gurbaa daashuraa! Eessa yaadda guddaa irra geessu? Horiin eessa? Horii. Eessa horiin? Horii geexee teega kan talabbaa tolasaa. Ani hoolaa fi re'ee keenya eega. Nan salphadhe. Nan salphadhee maalan dhalan qaba jedharee. Intalli geexee dhokkamiyaa? Talabbaa tolasaa ishii dheengadda biraan ga'innaan jennaanan horii keenyatti erge. Simoo geexee teega horii. Horii eegdii ani immoo re'oonni waan ishee rakkataniif re'ootaa fi hoolaa keenyan eega. Amma takkittiin shodoo keessatti nan bisiin horiis ro'ootas fardeenis hoolotas adda foyi dafii ta'u achi deemi as dhaabataa intala Ayo kuufe kummuu jala. Deemi as dhaabataa. Yoo gurbaa mee kottu, mee kottu, atoo ani eenyuti? Mangeeti. Amman geeti? Mee mucaan kiyya kunoo daashuraa hin beektaa miti asii yoo horii eega. Inni micoota akka hojii micoo warra abbaa. Mucoo warra abbaa Tolasaamoo? Geexee moo eenyudha mana maaloo rakkanne akkam goona kaa ishuma wajjiniin oola? Hojii oola, inni hin malee dhaabbatu. Maal abbaa kiyyaan godha? Maali kaama furmaanni akkam abbaa kiyyaa godhu kunoo horiis gateettiin akkatti kaleessas midhaan namaa fixanii horiini akkam godhu? Waan inni hin malee wajjin dhaabbatu horii waan isaaf fardaa wagachuu. Biddeen tokkittii naa kennu jedheetiin ganamaaf galgala na ifata. Ani qeedhuma isaallee dhiisee deema malee geexee koo dhiisee hin deemu. Geexee wajjin adda na baasuuf amma immoo geexee waan meeqa na barsiistee, geexeen barsiiftuu koo taate. Daashuraa, daashuraa. Geexuu. Dhiirotaa fi hoolaa fidii kootu horii garaachaa nu darbanii. Tole geexuu koo tole naan Dafi dhufa. dafi. Naan dhufa, naan dhufa. Geexuu koo naan dhufa. Obboon fa'aa jiru elaa akka ani ifatu wal agarre gochaa jiru waan ta'eef sina jalaa lola, nan dhufa geexuu koo. Tole tole dafi. Eeshi geexuu koo nan dhufa. Horii isaa dhiisee uffata koo fudhadhee geexuu koo butee kana ishii barree.